yoyi akam jirtan naga fayyada haye ol ma bultin naga akam jirtan oromo naga ol gafata warana kaysal le jirra difa mo kutta yero takana obsa haga namni senu way banachu fela okay haye tolega walid de chane arantana hirira iddo saditre toko canada iddo lamature toronto fi alberta ture alberta edmonton fi seattle ture chuda wa hirira rakhanalle iratiko dubbaneti hirira bolulle khadufu jira hirira buru swedini isarahille tqodu banaychuda malif update godun wan takataka sisire facha de mungari da wan tolelle walgalate facchu qamnaychuda hiriri toronto bareda ture la koise guddan namni behulle sabab sabla mota heddu ture argame heddu na matola i think akan hubadetti media droban media canada droban fakata gabbatani nu dubifta maleja ani gabbasani akaisan sagale sani radubatan gosani jirinjechu eduna matola galatoma wari toronto tarati antu khana cala la kosa guddan akabatan abdisin raqamnechuda khalamafa warren edmonton tigotan qopin edmonton godame eduna matora state alberta yohan provinsi albertatti edmontonira magala edmontonitti yotiqatte magalota afurira walibahani calgary brooks grand perry akasmut edmonton mataisa chimo qopi senjechuda qopi arra qopi sun hedduna mattola qopi amnaqabu qopi speaker gurgudda qabu qopi dadanno gaggari qabu khara deera de mani yade sani sagale sani sirritti dageysani
ummata keenyaaf sagalee ta'anii dacha'an warreen arraan tana edmantanii qopheessitan hedduu namatti tola. Hiriirri keenya fuulduraaf illee akkana ta'uu qaba jechuudha. Hiriirri keenya sa'aa sadii, sa'aa afur warreen amna sa'aa sadiif afurra jirru akka arraan tana warri edmantan godhesanitti diraayiv godhanii walii dhufuudhaan lakkoofsa guddaadhaan akkasitti karaa guutanii deemanii sirriitti akkasitti deemuun sun baay'ee namatti tola. Furmaata gaarii cheenjii haarawa hedduu namatti tola. Hedduu galatoomaa san birallee kuttanii sagalee karaa xayyaaraatiin erga hiriira irraa baatan xayyaaraan akkuma warri Awustiraaliyaa godhe ammallee Jastas for Haacaaluu goosiftan hedduu galatoomaa hedduu galatoomaa. Dubbiin xayyaaraa tuni fuulduraaf osoo itti piroogiraama taatee qophiin gurguddaa akkanaa kun oggaa hiriirri deemu odoo silaa magaalaa farra balali'ee hedduu namatti tola. Bakka hiriiraa farra keessattuu Abiy Masgoo tajattuu fi Firii Jawaar Mahaammad fa'a kana hunda silaa barreeffamee sirriitti deeme bareedaadha. Kun eegala bareeda warri Awustiraaliyaa eegalee warri Edmantan irra dabaltan fayyaa argadhaa galatooma akkasitti quuqama saba keessanii qabdan agarsiisu jettanii warreen Kaalgaarii irraa sa'aa sadii ooftanii arra Edmantan dheeyxan akkasumatti warra Brooks irraa Giraand Peeri irraa wali gurmootanii gurmuudhaan Edmantanii godhatan bakka hawaasni Oromoo harki guddaan jirutti which is very good point qaba. Waan gaariidha. Hedduu hedduu nu boonsitan hedduu galatooma. Maaliif amma booda qophii irra taa'uu qabna? Amma booda warreen lakkoofsa gurguddaa qabdan warreen akkuma yeroo hunda deebinu Siyaatil Minisootaa bakka jirtanii yoo danda'ame ispiikara gurguddaa saawundi siistamii miksarii qabu. Saawundi siistama miksarii qabuun guddaa isaa yoo dandeessan kireeffachuu yoo dandeessan bitachuudhaan yoo karaa kanaan yeroo hunda qophii irra teenyaa jechuudha. Yeroo isaan mormiidhaaf ka'an sagalee guddiftuudhaan kan isaan caaltuun sagalee teenya dhageessisuudhaan akkuma irra piikaappii irra gootan kun yaada bareeda akkuma Waashingtan DC godhame jechuudha. Hedduu namatti tola akkuma Minisootaattis godhame jechuudha. Which is good fayyaa argadhaa galatooma hiriirri kun akkana jabaatee tufuu qaba jechuudha. Warri Edmantan hoggaa irraa bu'e ammallee magaalaan guddoon biraa Awurooppaanis amma torbaan itti aanu borurraa Awurooppaatu itti fufuu deema jechuudha. Fayyaa argadhaa galatooma warreen Toronto waan gaarii dalaydan Edmantan gujjaab Siyaatil arrallee waan Minisootaatti godhameetu Siyaatil dabalame jechuudha. Maaliif jennaan arraan tana abbaan fedhe mootummaa abbaa irreetiin biyya bulchuu deemu kanama ajjeesu kan dubartii waraanni isaa gudeedu. Nama isaan kana deeggaru bakka jirtanii keessattuu warri lakkoofsa guddaa qabdan dheeyxanii sagalee teessan irra dhageessuun mirga jechuudha. Warri Siyaatil arra san godhee akka warra Minisootaa godhee booda dadhabaniif irraa deeman jechuu sagalee isaanii dadhabanii jechuudha. Waan gaarii dalagame arrallee Siyaatilitti hedduu nama boonsaa jechuudha. Kana wanni nurraa eegamu yeroo hunda qophii irra teenya saawundi siistamii guddaa isaa qabaachuu qabna. Guddaa isaa kan miksarii qabu kan sagaleen isaa qulqulluu haalaan baatu kan dachii garagalchu ta'uu qaba jechuudha. Akkasitti yeroo hunda qophii irra taa'uun keenya bareedaadha. Warri Siyaatil dheengadduma bahanii arraan tana warra Abiyyi deeggaru noo Abiyyiin deeggartan Abiyyi ajjeesaadha jechuudhaaf arra koominitiin Siyaatil wal guurrattanii dheeyxanii injifannoo gaariin galtan hedduu nu boonsitan hedduu galatoomaa isiniin jenna. Guyyaa boru yoo rabbiin jee Iswiidinii warri Iswiidiniin immoo kana caala akka gootan isinirraas abdii qabna. Lakkoofsa guddaa qabdan saniin baha. Ammaan booda dhaaddannoo keenya suuraa tolfannees haa ta'u waan amma deemaa jiru keessattuu erga interneetni gadhiifame suuraalee arganne kana yoo dandeenye isa kanallee haa dabalannu warreen hiriira baanu bakka jirru. Suuraa ijoollee akka malitti dhaamte, ijoollee akka malitti gubatte, ijoollee akka malitti wanni ta'an kana suuraalee isaanii dabalannee hin darbina ol kaayyadha walitti qabaate ammallee itti baatan jechuudha. Immoo kasanirra hundarra. Murteessaan maali? Ispiikara saawundi siistamii sirri dalagamuu qaba. Danda'amnaan ni kireeffama. Dadhabamnaan ni bitama jechuudha. Akkasitti akka koominitii jajjabdan akkuma jabaatanii itti fuftan kanatti itti jabaadhaatti fufaa. Waa'ee labsiitti osoo hin dabarre waan haga ammaa godhaa jiru hiriirri godhaa jirru kun maali bo'aan irraa argachaa jiru? Bo'aan arganne maali? Amma immoo daran akkamitti cimsinee itti fufna waan jiru ilaaluu qabna. Mootummoonni addunyaa bakka jiranirraa. Abiy Ahmed irraa diinagdee irraa kutanii jiran hedduun isaanii gariin irraa hold godhanii jiran gariin extend godhanii jiran jechuudha. Maaliif qorachuu qabnaa laaluu qabnaa jedhanii irra guddaan already rizaaltii deebisaa isaa argaa jirra jechuudha. This is injifannoo guddaadha. Diyaaspooraa waan xiqqaa dalagaan jiru
waan xiqqaa dalagaan jirru waan daleyne kana immoo injifannoon gubba gubbaan kuusamuu qabdi. Biyya keessaahillee asirraahillee itti kuufamuu qaba jechuudha. Jabaannee akkanuma mudhii hidhannee fuulduratti deemuu qabna. Kanaafuu hiriirri amma Awurooppaadha kan itti aanu piliis akka amma deemaa jiru kanatti hedduu bareedaadha. Maayila yoo xiqqaatte bakkeetti walitti qabamnu walitti himuudhaan sababniinis ni oowwa. Oowwas laallee weezaras laallee koronaas laallee waan adda addaa kana laaluudhaan yoo dandeenye karaa irra deemnu maayila 10 irraa maayila 15 irraa yoo xiqqaatte akka namoonni maaliif manguddootu nu hojii bahu fedha sagalee dhageessifachuu fedha daa'imootaa jira yoo xiqqaatte maayila 5 illoo deemsine bareedaadha garuu bakkiif murteessituun eessa bakki itti dhumu san jechuudha fardiin bakka masaraa mootummaa itti deemnu san waan ta'eef tooftaan nuti deemaa jirru haaneetuma achumatti makiinaa teenya dhaabnee achi sagalee dhageessurra. Maarchi godhuun yeroo hunda gaariidha. Maarchi godhuun bareedaadha. Maarchi yeroo goonu immoo yoo xiqqaatte maayila 5 minimum godhuun hedduu gaariidha. 4-5 bareedaadha. Maaliif manguddoonis, ijoolleenis, dubartiinis kun hundi waan nu keessa jiraniif yeroonis oowwa waan ta'eef namni kun wal keessa dafee warra dadhabu waan danda'uuf kana kana akkasitti deemnaa jechuudha. Haga ammaa wanni deemaa jiru injifannoon xumurachaa jirra. Bu'aa isiillee argaa jirra jechuudha. Dhaaddannoon keenyaas dabalaa deemuu qaba. Waan gaariitti deemaa jirra jechuudha. Tabiraa waan hin qalee dubbadhe taniin gizee hunda akka irra buusaa osoo hin daganne irratti godhuu fedhu jechuudha. Qabsoon teenya ammallee irra hin deebi'a lafatti gabbuu qabdi. Lafatti gabbuu qabdi yeroo hin jiru. Maal jechuu kiyya? Waan godhaa jirru kana hiriira gochaa jirra. Akka dhuunfatti, akka koominitiitti, akka adda adda godhaa jirra. Wal dhagahaa, qaama qalbii wal dhagahaa godhaa jirra. Immoo akka sabatti akkaan dheengaddaa fi qalees irra deebi'e arrallee irra deebi'e waan isin yaadachiisuu fedhu osoo yeroo tiyyan gubne konveenshina jenne kana ammallee ilaalcha keessa galchinee keessa keessaan hayyoonni wal dubbisanii dafanii hatattamaan yeroo mijjeessanii haala itti waan kun ceesifamu lafarra gabbu'ee dalagamuu qaba sirriitti irra dalagamuu qaba waan irra ta'e itti guuttachuu qabna akkami fuuldura deemna liidaras waan adda adda achirra filannee. Waan adda adda waan nurraa irrate marihannee achirra guuttachuu qabna jechuudha. So kun wanni konveenshinaa kunis ilaalcha keessa galaa waan hafuu miti jechuudha. Tabiraa waan hin babal'ina irraa dubbachuu fedhu jira. Ta lammaffaati ajandaa lammaffaa. Ajandaa lammaffaa waa'ee duula gabaa lagannaa qeerroon bilisummaa yaamte jechuudha. Which is good. Waan gaarii. Qeerroon labsiin amma isii waamte isniina yookaan wiixata as deemu kana jechuudha. Guyyaa juulaayi 27 fakkaata. Juulaayi 27 irraa eegalee yeroo hin beekamneef labsiin waamamee jira. Labsiin kun namni hundi sirriitti adda qulqulleeffachuu qaba. Labsiin kun duula gabaa lagannaatii miti. Namni adda qulqulleeffatee baafachuu qaba. Maaliif yoo akkanatti sirreeffachaa qulqulleeffachaa deemne warri bilchaatinaa yookaan nu jaajessan yookaan nu wanni hin godhan jechuudha. Labsiin kun wanni barbaachiseef yeroo hannuuf hin barbaachisu mootummaa kana banaa hannuuf hin barbaachisu ni beeyna yeroon tun yeroo ayyaanaati iidaa arafaa as deema garuu iidaa arafaa kanarratti hayyoonni keenya mana hidhaa jiran qeerroon teenya gaara jirti namni hundi rakkoo jira maaliif qabsoon deemu qabdi qabsoon osuma ayyaaneffannu osuma ibaadaa teenya godhannu osuma kaanis waan godhannu qabsoon teenya fuuldura deemu qabdi jechuudha dhaabbachuun qabdu soo kanaaf ammaan tana wanni waamame kun. Maali bu'aan isaa? Bu'aan qabsoo tanaa maali labsiin amma waame kun maali wanni isa keessa jiru waan jettuun sirriitti adda isinii babaasuu fedhaa jechuudha. Fakkeenyaaf gaafa labsii gabaa lagannaa guyyaa 5 waamne waa hundi cufaa ture. Dukkaanni cufa, baajaajiin cufa, taaksiin cufa, minibaas cufa, wanni hundi cufaa ture jechuudha. Sochiin takka hin jiru namuu mana tattaa'ee jechuudha. Ka ammaa kun immoo dhiibbaa ikoonoomii waan amma arganne. Dhiibbaa dheengadda labsii gabaa lagannaa irratti arganne san irratti dabaluuf deemna jechuudha. Osoo bakka banaan dhiifne, osoo lafa banaa jidduu tanatti hin dhiifne, waa hundi akkuma jirutti ta'ee immoo dhiibbaa dabalata biraa mootummaa kanarra godhuuf deemna malee amma immoo uummata irratti miti godhamaa jiru. So akkanatti adda baafachuu qabna. Maaliif waqtiin yeroo ayyaanallee yoo taate ayyaanni kun akkuma jirutti ta'ee immoo dhiibbaan kun godhamaa jiru. Mootummaa irratti jechuudha. Waan amma arganne waan guyyaa 5 irratti sababa duula gabaa lagannaatiin ikoonoomiin akka Itoophiyaa irraa dubbatamaa jiru ikoonoomiin kaasnaa mootummaa akkanatti gaddeemaa jira jechuudha. Uummanni gabaa lagannaatiin wal qabachuudhaan
qaala'iinsi jireenyaa, qaala'iinsi midhaanii, qaala'iinsi waa hunda samii seenee jira jechuudha. Kun hundi ka godhame irratti immoo maal goona ammallee ikonoomikaalii mootummaa kanaaf hujiin bahuu qabdi. Waraanni haa hujii argatu, haa olii gad deemu hujiin haa baatuufi. Kanarratti ikonoomii dhiibbaa irra goona. Warri ikonoomii dhiibbaa irra godhu maali? Maaltu keessa jira? Duula amma labsii amma qeerroo waamte kana keessa maaltu jira? Fakkeenyaaf walqunnamtiin magaalotaa ni cittii jedha fakkeenyaaf. Amma fakkeenyaaf magaalota keessa baajaajiin ni jira, dukkaanni ni jira, gabayaan ni jira, waa hundi sun akkuma jiru itti fufachu. Garuu karaan gurguddaan Finfinnee geessu, karaan magaalotii walitti qunnamsiisu hundi ni dhaabbata jechuudha. Garuu magaalaa keessa namni waan fedhu bitatee ni gala. Yeroodhaaf jechuudha. Kana wanni guddaan fardii wanni inni waamameef takka. Lammaffaa warreen mootummaa kana tajaajilanii jira. Akka dhuunfattis taajiroota. Akka dhuunfatti mootummaa kana tajaajilan aksiyoonota akka dhuunfatti mootummaa kana tajaajilan baankii mootummaa kana tajaajilan maallaqa nurraa guurrataniin faayidaa nurraa argataniin deebi'anii ittiin mootummaa kana deeggaranii mootummaa kun ittiin nu cabsaa waan jiruuf isaan kana ikonoomiin dadhabsiifne mootummaa kanallee waan ikonoomiin dadhabsiifnuuf waan akka baankii waan akka aksiyoonaa waan akka geejjibaa kana hunda. Waan mootummaa gargaaraa hunda akkam fayyadamne labsii kana qeerroon baafte jechuudha. Arrarraa eegallee baankiilee mootummaan kuniin ergaman mootummaa kanaaf hujiirra oolchan kan mootummaan kun itti fayyadamu irraa dhaabuu qabna jechuudha biyya keessatti ittiin fayyadamnu tajaajila keenya irraa murra. Kun waan addunyaa waggaa 100 kanaaf itti dalagatte. Hindiin itti dalagatte, Saawuz Afrikaa itti dalagatte, gurraachi asii itti dalagatte jechuudha. Kun waan xiqqaa miti. Injifannoo arganne kanarratti osoo qaawwan banne pireeshara biraa yookaan kasaaraa ikonoomii mootummaa kanarratti dabaluu qabna jechuudha. Maaliif jennaan kuni mirga godhuu dandeenya. Maaliif jennaan nu jeesaa jira, nu adamsaa jira, caasaa isaatiin waraanni deebi'ee uummata keenya manatti ajjeesaa dubartii teenya nu jala guddeedaa jira jechuudha. Kanaaf wanni kun kallattumaan dhiibbaan inni irra godhuu deemu mootummaadha. Kanaafuu. Duulli kun duula gabaa lagannaa osoo hin taane labsii qoqqobbii ikonoomii mootummaa kanarratti osoo guyyaan takka iddoo hin baane yeroo gabaabduu osoo hafuura itti kutuudhaan waan itti fufiinsaaf itti yaadame jechuudha. Fakkeenyaaf kaampaanii hedduu jira Itoophiyaa keessa. Kaampaaniileen Itoophiyaa keessa jiran warreen dheengadda gaafa bilchiginnaa hiraata bilchiginnaan qopheeffatu. Warra salfii seenee hiriira galee qarshii biliyoona darbe san warra konkolaataa qaban warra faabrikaa qaban warra waan adda addaa qaban bilchiginnaa kana bira warra dhaabbatu warra mootummaa kana gargaaru warra mootummaa kana sagalee ta'u isaan kana ittiin bitannu ittiin gurgurannu waan takka irraan goone jechuudha. Maaliif warshaa daakuu qaban warshaa bishaanii qaban warshaa adda addaa qaban jechuu jarri kun taajiroonni kun waan mootummaa wajjiraniif. Isaan kana ittiin bitannu ittiin gurgurannu irraan bitannu qoqqobbiin irra kaayamee jira yeroon beekamneef jechuudha. Geejjiba isaaniin fayyadamnu jechuudha. Jara kana warri adda durumaan isaan laallattu. Soo kanaafuu labsiin amma beekuuni labsii bareedaadhaa labsii jajjabeeffamuu qabu labsii gabbifamuu qabu warreen laayivii baataniif aktiivistoonni hundi keessan waan kanarratti sagalee ta'uudhaan waan kana jajjabeessuu qabna. Hedduun itti amanee jira waan ta'uu qabu. Maaliif jennaan duulli yoo rabbiin je'e iida arafaa booda kan kana caalu qophaawaa jira ni qophaawallee. Garuu san duratti ammammoo osoo uummata nagaa hin geenye mootummuma kanarratti xiyyeeffachuudhaan ikonoomikaalii oolreedii galii dhabee jira. Xayyaararraa galii dhabee jira. Sharafa biyya alarraa argatu galii dhabee jira. Isin galaa? Karaa adda addaatiin oolreedii mootummaan kun ikonoomiidhaan lafeen dugda isaa caccabaa jirti lafeen cinaacha isaa waan caccabaa jirtuuf isa kanarra dabaluuf deemna jechuudha. Maaliif ibaadaa teenyaas godhachaa iida keenyaas godhachaa ka waaqeffatus waaqeffataa ka charchiisaa dhaqus dhaqachaa ka ayyaana masqalaa godhatus ka iida arafaa godhatus waan godhatus godhachaati qabsoon teenyamu fuuldura deemu qabdi. Maaliif du'aa jirra hayyoota keenyaa hidhaa keessa jira silaa lafti koronaa jedhanii.
namni nu oli warri magaalaa nutti hin dhufin ajaa'anii jira warri baadiyyaa warri fagoo jirta warri dur arafaaf nu galtan yookaan qamasqalaa nu galtan nutti hin dhufinaa warri baadiyyaa nutti fidinaa koroona warri magaalaa achumatti taa'aati achumatti ayyaana keessan goradhaa waan isin hin jaaniif namuu bakkuma jiru magaalaa tattaachu saniif sochiin geejjibaa hin jiraatu kana yeroo jennu sochiin geejjibaa kan jiraanne ka magaalaa fi magaalaa wal qunnamsiisu magaalaa finfinnee wal qunnamsiisu kun guutu guutu dhaabbata jechuudha geejjibni gurguddaan garuu baajaajiin akka gaafa duula gabaa lagannaa hin dhaabbattu ni dalagatti dukaanni banaa ta'a manni nyaataa banaa ta'a wanni hundi banaa ta'a jechuudha so kun istiraateejii bareedaadha istiraateejii mootummaa kana hudha qabnu jechuudha so kanaaf tartiibaan tooftaan itti deemna jechuudha so kanaafuu wanni amma godhamaa jiru kun saawuz afrikaa irra waan godhame beektanii. Erga qabsoon Mandeellaa fa'aa waggaa dhibba deemte booda dadhabanii uummata kana injifachuu dadhabanii maal godhan irraa bitachuu dhiisan jechuudha irraa bitachuuf itti gurgurachuu dhiifnaani guyyaa kan isaantu wajji gabbahee uummata adiitu wajji gabbahee mirga jara kanaatiif dubbachaa ture jechuudha nuti arra haqa qabna waan iyyuunuuf qabna mirga keenyaaf falmachaa jira jechuudha anaa fi ati biyya alaa tatteenye already ikonoomikaalii irraa dhaabne jira mootummoonni addunyaa ala jiran hundi arraan tana. Kaan irraa maallaqa qabatee jira kaan irraa extend godhee jira kaan irraa hold godhachaa jira kun injifannoo guddaa waan xiqqaatti ilaalina sababni nuti iyyuuf maali maallaqa gargaartan irraa dhaaba yoo dandeessan dhiibbaa mootummaa kanarra godhaa jechaa ni jira warra westernii warra keessa jiran maaliif sababni isaa mootummaan kun mootummoota dabraniin addaa ka dubartiin dhiira dhalaan jenne haadha abbaa sababa ilmi kee gaara jira jechuudhaan. Haadha abbaa bakka takkatti ajjeesan itti yaadanii shamarran keenya gudeedan dubartii ulfa qabdu waan adda addaa waan godhaa jiraniif kanaaf naaf ati wanni as teenyee mootummaa kanaan gargaaruun qabdan maallaqa taaksii nurraa guurtaniin mootummaa kanaan gargaartan jennee wanni nuti galgalaa ganama itti ciccinee hiriira keenyas jabeessinee advokasii keenya itti jabeessineef that's the goal because akkuma yeroo kaan irra deddeebinee jechaa turre. Mootummaa wayyaanii kan waggaa 27 hidda lafatti gahidhate ikonoomikaalii jabaa sekuuritii jabaa kan waa hunda qabu qeerroon tooftaa jijjiirrachuudhaan karaa adda addaatiin mootummaa san lafaan dhoyte arra akka abiyyi haganaa hidda lafatti hin hidhatiin kan waan takka harkaan qabne yoo nuti itti deemne wanni isan garagalchineef hin jiru jechuudha soo kanaaf. Wanni nuti godhaa jirru waan ajaa'ibaatii hin tuffatinaa waan itti jirru kanaafuu ammaan tana yeroodhaaf qeerroon bilisummaa labsiisii waamte kana hojiirra ooluu qaba kanaaf ammallee ikonoomii daaraa ta'e kanarratti ikonoomii dadhabe kanarratti galii alarra hafe turistiin hin jirtu turistiin dhaabbatee jira investorri dhaabbatee jira Itoophiyaan maallaqni isiin argattu akka biyya arabaa. Takka dahaba gurgurattee takka gaaza gurgurattee maallaqni irraa hafee Ameerikaatti hin kuusattu biyya 50% sadaqaadhaa fi gargaarsaan liqiidhaan baajata ifii cuftu harki 50 gibira guurratte jechuudha kana ati immoo ala kanaa kana yoo irraa dhaabsifte ka biyya keessaa qeerroon biyya keessaa amma dhiifama waan hin dagadhee jira waa'ee geejjiba biratti gibirri hin kafalamu labsii kana keessatti namni tokko gibira kafalu hin deemu jechuudha. Gibira akkan kafallee already labsiin dabarfamee jira warri biyya keessaa kanaafuu labsii kana keessatti gibirri hin kafalamu baankii jaraa kanurratti advertise godhu warra FM advertise godhu warra televizhiina galgalaa galama duula nurra banu advertise godhu baankiilee san ittiin maallaqa keenyan kaayyannu irraa illee hin fudhannu ittiillee hin naqannu jechuudha yookaan qabnullee irraa fudhachuu qabna jechuudha. Kanaaf aksiyoona akkasiillee kan waan jira kana advertise godhu kan mootummaa kana gargaaru irraan bitannu ittiin gurguranu yeroo hin beekamneef. Isini galee geejjiba isaan qaban takkaillee hin fayyadamnu jechuudha ammarraa eegalee yeroo hin beekamneef. Kuni maali ikonoomii already sababa investimentiitiin sababa sharafa alaa dhabuurraan sababa galii xayyaara dhabuurraan sababa adda addaatiin sadaqaa biyya alarra argatu kanarratti qeerroon guyyaa shanan dhiyoo tana duula gabaa lagannaa goone kanarratti. Kabiraa daballaaf jechuun pireeshara biraa kabiraati irra daballaaf jechuudha soo kanaafuu wanni kun oromoon harka 50 erga taate parsantii 50 erga biyya san keessatti ka cuftu taate oromoon nyaattee dhuiddi oromoon gabaa godhatti oromoon waa bitatti waa godhatti irra gurguratti itti bitatti yoo kana irraa dhaabne mootummaa kana bifa kanaa wanni goona jechuudha soo kanaafuu xiyyeeffannaan keenya arrallee borullee mootumma irratti amma hadeemaa jirru mootumma irratti jechuudha soo kanaafuu. Akkanatti hubachuu qabna duulli kun
duula gabaa lagannaa osoo hin taane labsii ikoonoomii Itoophiyaa dadhabe irratti khabiraa irra dabaluudhaaf jechuudha. Yeroo hin beekamneef qeerroon bilisummaa yaamte jechuudha. Fayyaa argataniis. That's a good strategy. Maaliif dhaabbachuun qabu itti fufachuu. Yoom eegala mandee yookaan isniina yookaan wiixata as deemu 27 irraa eegala jechuudha. Tabiraa kaniin dhaabbadhu yoo jiraate amma waan biyya keessa deemaa jiru jira. Kaabinootaa fi warreen kaabinoota jammaarii amma eegaltaniif warreen if jaalachiisuuf warreen faayidaan qabamtanii qeerroo teenya adamsiisaa jirtan adaba fitti hora. Warreen qeerroo waraana mootummaa dura deemtanii qeerroo teenya adamsiisaa jirtan godina hunda keessatti aanaa hunda keessatti magaalaa hunda keessatti warreen qeerroo teenya waraana dura deemtanii ijoollee jajjabduu qabsiisuuf deemaa jirtan ammarraa yoo adaba fitti horuu baattan maqaa keessan baafne suuraa keessan baafne ummata oromoo irra saaxilu isin baafne jechuudha. Akka isin waan kana irraa if qusattan ammaan dinniina isinii kennina. Adabadha. Kun gabrummaa dhala dhufurratti dabarsuuf deemaa jiru sirna nafxanyaa yookaan abiyoot nafxanyichi abiyoot oromoo irratti gaggeessuuf deemaa jiru kana yoo hokkee qabneef irraa darbuu feenu taate nuti guusa ta'uuf hin qabnu jechuudha. Kanaafuu warreen kaabinee taate yoo dandeessan mootummaa kanaaf tumsa ta'uu dhaaba. Maaliif mootummaan kun boru ganama takka Isaayyaas Afwerqii bira baqata. Akkuma Mangistuu Haayilemaariyaam ka akkasitti ilmaan namaa dila san ficcisiisee Mangistuu Haayilemaariyaam ka silaa guyyaa boru bararuuf deemu aandi xiyyitina aandi istinfaasa iskittiqar inni waaggaalan kajee sun kijibaan ganama ka'ee akkasitti firincilee Zimbaabeen if dhahee kunu arraan tana tortoree achi keessa taa'ee ifi lubbuu hayyoota meeqa hayyoota Oromoo meeqa fixe jeneraala meeqa fixe ilmaan namaa ijoollee qe shibbir je'ee lafarraa fixe arraan tana ta'a. Abiyoot Kaasaahuun illee boru ganama dalagaan isaa tanuma. Abiyoot Kaasaahuun hanga Mangistuu illee humna hin qabu. Jabeenya illee hin qabu. Hidda lafatti hin hidhanne. Humna hin qabu. Abiyoot Kaasaahuun boru ganama isin dhiisee takka Isaayyaas bira galuu danda'a. Isinumaa fi uummata keessanii walii hafa. Kanaaf don't be a fool hin gawwoomina. Warreen kaabinee taatan, poolisii taatan, warri humna nageenyaa keessa jirtan, warreen hojjetaa mootummaa taatan yoo jireenyaaf jecha jiraattan garuu yoo qeerroo teessan uummata itti fiduu waraana itti fiduu osoo hin taane bilbilaati aboo maqi asiin si dhufanii ja'aati akka isaan itti maqan irra dalagaa malee tumsa tahaaf malee waan kanarra tumsa tahaa malee akka xabaasaa ofirratti hin dhiibne sumuda hamaa ofirratti hin dhiibne seenaa hamtuu isinitti hin dhiibne maaliif labsii kana keessa wanni jiru isin wajjin gurgurannu afooshummaa isin wajjin qabnu waliin awwaallu waan je'utu jira jechuudha isiniifillee kunillee waan isinirra bahee jiruuf if qusadha uummata keenya qusadha. Maaliif kun siiriyasiidha jiruu fi jiraachuudha du'uu yookaan dhabamuudha wanni amma deemaa jiru sirna nafxanyaa deebuu takka oromoo mirgee fi kabachiifte abbaa biyyummaa oromiyaa fi jiraachisu yoo barbaadde uummata sabaaf sablammoo cunqurfamoota akkasii wajji federaalizimii hin jiraachu kana mirgee fi kabachiifachuuf oromoon falmaa jirti jechuudha. So kanaafuu warreen asirra jirtan dhageessan hundi waan naannoo keessanirra deemaa jiru jiraate keessaan nutti erga akka nama takkan doorsifne nutti himaa jaroota akkasii jechuudha. So kana jara keenya qabsoon teenya cimtee itti fufuu qabdi. Labsiin amma bahee jiru kun labsii mootummaa kana dadhabsiisuuti akkuma aanaa fi ati ala kanaa advokasiidhaan hiriiraan ikoonoomii mootummaa kana dhiibbaa irra godhaa jirru isaanis keessaan yoo kana irra godhan itti dabalachu itti deemachu. So kanaaf akka wal harkaan hin dhoyne kana namuu beekuu qaba. Kanaafuu kun duula gabaa lagannaati miti namuu qophii isaanii godhata dukkaana isaanii baajaa isaanii garuu karaan guddaan finfinnee deemu hin jiru karaan magaalota gurguddoo walitti fidu hin jiru ni dhaabbata ni murama jechuudha. So akkanaani maaliif guyyaa 3, 4, 5, 7 takka jidduu bahuun hin jiru mootummaa kana istiraateejiin jijjiiramaa hara danda'amu hundaan dadhabsiisaa lafaan dha'uun dirqama jilba cabsitee duwida isaa caccabsitee morma isaa huutee lafaan dha'uun dirqama ta'a jechuudha. So kana jabaadha warreen Iswiidin baru hiriira keessan jabaadha baha warreen Awurooppaa warreen isaanitti aantan maqaana barreessaa warri baru jiru Iswiidin ala yoo jiraate attiin kanuma Iswiidiniin quba qabaa warri baru sagantaa qabdan baru hiriira bahuudhaaf warreen qophiirra jirta yoo jiraattan maqaa isaas jalnaa barreessaa maqaa isinii dhawa sanii alatti jabaadha qabsoon keenyatti fufa warri biyya alaa jirru miidiyaadhaan waan nu mohatan san garuu miidiyaa tokkichaan mohannee jira miidiyaa tokkichaan. Haqa qabannee mohannee jirra. Hiriiraan waan nu mohatan isaan hiriiraan garuu nu mohatan. Maaliif dhugaa qabna? Nuti dhugaan nu oofa. Dhugaatu nu keessaa iyya. Nu keessaa boo'e. Nama cunqursine jechuuf deemaan jiru. Mirga keenya kabachiisuuf deemaa jirra jechuudha.
So kanaf hiriri oromon amma tokkummaa akkana jabaannee deemne tokkummaa keenya kun qilleensi akka hin seenne akkumaan durarra jeessanii gabbuufannee lafarrattis mariidhaan waan guddoo takka lafa kaayyachuu qabna. Immoo qophiin keenya hiriirri keenya cimee itti fufuu qaba. Hanga ammaa waan dabree raawwannii sirreeffachuu qabnu yoo jiraate suuraalee ammaan tana erga interneetni gadhiifame kanallee itti dabala. Mootummoonni addunyaa haa arganii waan mootummaan sirna nafxanyaa Abiyyi godhaa jiru kana waan inni Oromoorra gaggeessaa jiru kana suuraa amma bahaa jirtu hunda pirintii godhadhaatii yeroo biraatiif osoo hin ganne tolfadhaa baasa. Dandeessan ispiikara kireeffadha. Ispiikara guddaa saawundi siistamii haa miiksara qabu haa sagaleen isaa fagoo dhageessiftu san kireeffadha piikaapira haa gizee hunda yoo xiqqaatte maayila sadii afur waa godhaati bakka itti dhumtu sanirraa tolfadhaati bakka kana walaa agarru jaati bakka sanitti dhaqaati achirratti sagalee teessan dhageessa bifa kanaan akkanatti haatu tolfachaa deemnu soo waa lamaan kanarraa dubbachuuf hin dhufe waa'ee hiriira deemaa jiru kana fayyaa argadhaa warri Edmonton Calgary Brooks Grand Prairie. Toronto ammallee Seattle waan gaarii daleedan gujjaab so akkanumatti itti cimee fufuu qabaa fayyaa argadhaa qabsoon teenye itti fufti wanni nuti goonu kun dhiibbaa mootummoonni addunyaa sadaqaa itti hannatan akka irraa dhaaban yoo danda'an immoo namni nama ajjeesu namni jaarraa 21ffaa kana keessatti waan akka amma nafxanyaan Abiyyi nurra godhu kana godhu kun boru aasis dhihaata jechuudha namichi kun boru koortii addunyaa dhihaata. Maaliif saaxil jalaa baasuu qabna waan inni godhu ni dhaabna iskoortii addunyaarra isa dhaabna maaliif waggaa lamaan kana keessatti dhumaatiin diraamaan nurratti hin dalagamiin hin jiru ifii nu ajjeesaniiti oromootu ajjeese oromoon buttuudha oromoon nama nyaatti ja'anii diraamaa ifii dalagame maabii ifii qopheeffatanii durriyyee ifii qopheeffataniin mana ifii gubaniin waan ifii godhaniin oromoorra deebisan jechuudha so kanaaf kana. Jaarraa kana keessatti yeroo amma jirru kana keessatti ilmi namaa wal sobee bakka takka dabruu hin danda'u jechuudha. Wal sobannee bakki dabruu hin jiru akka duritti dheessitee illee bakki itti baatu hin jiru jechuudha addunyaa kanarratti. So kanaafuu jabaadha qabsoon teenya itti fufti nuti warra guyyaa sadii takka torbaan takka wacee osoo miti Haacaaluu nurraa ajjeefame Jawaar Mahammad nurraa hidhame Hakkaamsaa Boranaa Abdii Raggaasaa faa nurraa hidhanii hayyoonni gurguddaan nuti ijji nuti qabnu hidhame. Nuti warra mana galee rafuu miti jechuudha hin rafnu qabsoon keenya itti fufa Abiyyi Mastigoon itti fufa firii Jawaar Mahammadiin itti fufa qabsoon keenya cimee itti fufa kanaafuu jabaadha waan hojii turtaniif fayyaa argadha attiin guyyaan baruu Iswiidinii qophii Iswiidiin eeggannaa warri qophii qabda yoo jiraattan as jala naa barreessaa komantii jalatti yoon arginu hin dubbisaa yoo jiraachuu baatee qophiin baruu Iswiidinii qophii itti aanu warri itti aantan pilis adaraa. Miseejii keenya kiliir godhaa nu dabarsaa Abiyyi Ahmed ajjeesaa akka ta'e he is a killer he must go afaan hin buufatina dirqama haa'uu qabdaan nurraa bahuun qabdu jechuudha suuraaleen immoo akka gaariitti suuraan amma godhamaa jiru suuraan erga Haacaaluu wareegame walitti qabatee namoota keenya haa dhuman haa bahaa jiran hunda sanirratti illee irra dabalamee. Hiriirra qophaa'u qaba keessattuu warreen magaalaa gurguddoo taatan akkumaan isiniin jee arraan tana girnoof keessan yookaan taankiin keessan qawween keessan ispiikara keessan sagalee teessan akkas ilaala kilaash saawundi siistamiin guddaan isin qopheeffattanii jilbarra teessaniin akka nama lolarra jiru qophooyisanii taa'uu qabdan gaafa warri Abiyyi deeggarra jiru wal guurratee lafaa ka'e warri boru Jarmanii keessanii jira Jarman magaalaa tam jira. Kanaafuu saawundi siistamii guddaa ispiikara guddaa piikaappii wajjin yeroo hunda qopheerra taa'a maaliif isa qabsoon alaa godhaa jiru kilaashii keenya girnoof keenya taankii keenya jechuudha maaliif jennaan warri boru amma lafaa ka'anii mootummaa abbaa irree kan hujjeessaa kan diraamaa nurra dalagaa monopoolii miidiyaatiin galgalaa ganama sirna nafxanyaa nurra deebisu nurra deemu kun gaafa isaan isa deeggarra ja'anii bahan isin mirga qabdan wal yaamtanii abokaa waan akkanaa jiraatanii ispiikara keessan fudhatanii. Nyaachifattanii haatanii akka arra warri siyaatil godhesan isaan dheengadda bahan arrammoo waan isaan godhan namatti tola jechuudha akka warri siyaatil godhesan qophiirra taa'u qabdan jechuudha gizee hunda gaafa isaan Abiyyi deeggarra ja'anii bahan noonoo Abiyyi hin deeggartan Abiyyi nama deeggaramuu miti isinis mirga qabdan jechuudha irra caaltanii sagalee irra caalaadhaan noo inni ajjeessaa dheettan isinii galee akkasitti deemuu qabna waan gaarii deemaa jira fayyaa argadhaa tanuma abdeetii walii kennuufi. Labsiin biyya keessaa duula gabaa lagannaatii miti labsii waan guyyaa shan gabaa laganna irratti ikonoomiidhaan yookaan irratiinsa kaasnaa mootummaa irratti tabiraa irra dabaluudhaaf warreen mootummaa kan adda durummaan gargaaran isaanitti gurgurachuuf irraa bitachuu dhaabu geejjiba isaanii dhaabu
baankii isaan kan advertise godhan dhaabu, aksiyoona isaanii bitachuu dhaabu, daldala isaanii guutumaa guutuutti ittiin fayyadamnu tajattu yeroon beekamneef guyyaa diddama irraa eegalee labsiin kun qabee jechuudha. Kanaafuu geejjibni ni muramaa jechuudha. Geejjibni magaalaaf magaalaa walitti fidu ni murama dubbiitii eegaluu labuudhaaf. Kanaafuu jabaadha waan kanarratti sagaleedhaan tokkummaadhaan irratti dalaguu qabna jechuudha. So kun duula gabaa lagannaatii miti namuu waan barbaade godhachuu danda'a jechuudha. So kanaaf fayyaa argadha waan na hojii turtaniif abdeetii biraatiin walitti deebinaa jechuudha. Halkan gaarii. Ciao.